waraqaan eenyummaa dijitaalaa faayidaa kan jedhamu nama tokko haala adda ta'een adda baasuun akka danda'amu kan himame yoo ta'uga sadarkaa yaaliitiinis hojjetamaa ture amma immoo labsichaanis hojiirra oolfamee jira jechuudha. Itoophiyaa keessattis dhaabbileen hedduun tajaajila kennaniif waraqaa eenyummaa dijitaalaa kana akka dirqamaatti kan isaan gaafataa jiranidha. Kanuma irratti bu'uura godhatee immoo Fayyiraa Maammoon odeeffannoo isin biraan gahuuf immoo as stuudiyootti argamee jira jechuudha. Fayyiraa. Waan odeeffattee akka midhaalaata haalli dijitaalaa kuni waraqaan eenyummaa kuni nama lammiilee isaan kamtummoo fayyadamaa isarratti odeeffannoo odeeffatte. Waraqaa eenyummaa faayidaa dirqama taarifikaa qabxilee ijoo imma jedhu irratti dhagaa kan nuti bu'uura godhannee manni maree bakka bu'oota uummataa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bitoota 81 bara 2025 wixinee labsii waraqaa eenyummaa dijitaalaa raggaasisuudhaan biyyatti kan waraqaa dijitaalaa fayyadaman keessaa tokko ishee taasiseera. Waraqaan eenyummaa dijitaalaa faayidaa jedhamuun beekamu kunis nama tokko haala adda ta'een adda baasuu kan danda'u yoo ta'u sadarkaa yaaliitiin hojjetamee yeroo ammaa kana akkuma barbaachisummaatti labsichaan booda hojiirra oolfameeti kan inni jiru. Itoophiyaa keessatti dhaabbileen hedduun tajaajila kennaa jiran waraqaa eenyummaa dijitaalaa kana akka dirqamaatti taasisaati kan jiran. Waraqaan eenyummaa faayidaa kun lakkoofsa faayidaa kan jedhamu waraqaa eenyummaa dijitaalaa yoo ta'u teknooloojiitiin fayyadamuun odeeffannoo dhuunfaa namoota muraasa yookaan barruu qubaa fi bakka dhalootaa walitti qabuudhaan dhaadannoo namni tokkuma jedhuun tokko lammii haala addaatiin adda baasuun sirna dandeessuu ta'uu sagantaan waraqaa eenyummaa ni hubachiisa. Keessa isaatis odeeffannoo dhuunfaa bu'uuraa jedhaman kan akka maqaa, saalaa, iddoo dhalootaa fi teessoo jireenyaa of keessaa kan qabatudha. Kana malees imeelii fi lakkoofsa bilbilaa qunnamtii mirkaneeffannaaf taasisan hammateeti kan inni of keessaa qabu. Odeeffannoo ijoon ammoo inni kan biraan baayoomeetirikiidha. Kunis ija lamaan ashaaraa qubaa 10 fi ashaaraa fuulaa kan of keessatti hammatedha jechuudha. Odeeffannoowwan kanneen walitti qabaman booda cuunfaan kan cuunfame gara lakkoofsa abbaa dijiitii 12 fi gara 16tti jijjiiramuudhaan galmeeffamuudhaaf kan inni kennamu jechuudha. Namni kamuu odeeffannoo dhuunfaa isaa kennuun mirga waraqaa eenyummaa dijitaalaa argachuu akka qabu labsicha keessatti kan inni mirkanaa'ee jiru jechuudha. Galmaan sababa miidhaa qaamaa yookaan waan humnaa ol ta'een odeeffannoo dhuunfaa kamuu akka hin dandeenye yoo mirkanaa'e suuraa qofaadhaan galmaa'uudhaan waraqaa ragaa dijitaalli kun kennamuuf kan inni danda'u jechuudha. Kanneen waraqaa ragaa dijitaalaatiif galmaan odeeffannoon dhuunfaa waraqaa ragaa kanatti ibsamuun afaan hojii mootummaa federaalaa, afaan naannoo galmeen keessatti gaggeeffamuu fi afaan ingiliffaan barraa'aa jechuudha. Sirnaan waraqaa ragaa dijitaalaa kan galmaa'u ta'e yookaan odeeffannoo waraqaa dijitaalaa irratti bahu haaluma qajeelfama dhaabbatichaatti baasuutiin afaanota biyya keessaa gara biraatti galmaa'uu danda'u jechuudha. Afaan Oromoo dabalatee jechuudha. Waraqaa eenyummaa dijitaalaa argachuun kan danda'amu akka haala labsii keewwata 16 muraa tokko irratti kaa'ametti waraqaa eenyummaa dijitaalaa eenyummaa nama tokko adda baasuudhaaf akka seera qabeessaa fi odeeffannoo gahaatti kan fudhatamudha jechuudha. Waraqaan eenyummaa faayidaa umuriidhaanis ta'e lammummaadhaan daangaa kan hin qabne yoo ta'u daa'imni umuriin kamuu keessatti argamanii fi kanneen karaa seeraatiin lammummaa Itoophiyaa qaban kan inni kennamuu fi jechuudha. Keessumattuu kanneen biyya alaa jiraatan lammummaan isaanii kan Itoophiyaa ta'e jechuudha. Isaanis galmaa'uun fudhachuu kan danda'anii jechuudha. Waraqaan ragaa faayidaa waraqaa ragaa kan adda kan inni ta'u keessumattuu akka biyyaalessaatti kan wal fakkaatu ta'uu isaati inni guddaan. Keessumattuu akkuma biyyaalessaatti waraqaa dijitaalaa kun haalli galmeessaa fi kan inni keessatti qabatu tokko ta'uu isaati kan inni akka biyyaalessaatti tokkummaan isaa jechuudha. Faayidaan karaa waraqaalee ragaa kanneen adda itti ta'u keessaa tokko inni biraan kaardii ta'uu isaati. Namni lakkoofsa faayidaa qabu tokko waraqaa ragaa qaba jechuudha. Kanatti fayyadamuudhaanis sirni dhaabbilee biraa jechuudha waliin kan ittiin adda bahuu ni qaba jechuudha. Labsiin waraqaa eenyummaa dijitaalaa namni hunduu faayidaa fudhachuu akka qabu ammatti dirqisiifamne garuu dhaabbileen tajaajila kennan tokko jira waraqaa eenyummaa faayidaa kana akka ulaagaa dirqamaatti kan isaan
dhiyeessaa jiran jechuudha. Kanaafuu namni kamuu haala salphaatiin tajaajila gahaa argachuu danda'a jechuudha. Walumaa galatti odeeffannoo qabadde kan fakkaatu wantu. Odeeffannoo nu biraan geesseef guddaa galatoomi. Tole galatoomi.